quraana isaa kabajamaa boqonnaa 5ffaa suuraa maa'idaa lakkoofsa 32 irratti namni lubbuu tokko lubbuu biraatii yookiin dachii keessaa balleessuun alatti ajjeese akka waan nama hunda ajjeeseeti jedha. Namni lubbuu tokko ajjeese akka waan nama hunda ajjeeseeti. Kana jechuun islaamummaa keessatti lubbuun namaa qiimaa qabdi, qadrii qabdi jechuudha. Lubbuun tokkittiin lubbuu addunyaa guutuudhaan madaalama jechuudha. Akkuma kana suuraa 17 boqonnaa 17 suuraa Israa lakkoofsa 33 irratti lubbuu rabbiin ajjeesu haraama godhee haqaan ala hin ajjeesinaayi jedha. Kana jechuun islaamummaa keessatti ajjeechaatu labsamatu hin taane hin ajjeesina. Bakki kuni hin ajjeesina jedha malee ajjeesaa jedha miti jechuudha. Ammalleetu immoo haaluma kanaan ol qabate suuraa 25ffaa suuraa Furqaan lakkoofsa 68 gubbaatti sifa mu'mintootaa dubbatee geessee rabbiin lammaffaa irratti maal jedha? Kan lubbuu rabbiin ajjeesu haraama godhee haqaan alatti hin ajjeefne jedha. Mu'minuma jechuun iyyuu dura mu'mina jechuun kan lubbuu rabbiin ajjeesu haraama godhe haqaan alatti hin ajjeefnedha jechuudha. Ammallee mootu sahiha Bukaarii 31:66 irratti ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam man qatala mu'aahidan jedhan namni mu'aahidee tokko ajjeese nama amantii islaamummaatiin ala jiru kan nagaya waliin qabanu jechuudha. Kawaadaa nageenya waliin qaban namni ajjeese jannata seenuu miti foolii jannataa hin arguu jedhan ergamaan rabbi. Silaa nama ajjeesaa jedhu ta'aniiti ajjeesaa jannata galtu jedhu malee jannata seenuu miti foolii jannataa hin argitanuu hin jedhanu. Fooliin jannataa sunuu ka agamiiti jennaan ka hamna amata 40 irraa namatti dhufu jechuudha. Ammallee akkuma kana rabbi suuraa boqonnaa 60 suuraa Mumtahinaa lakkoofsa 8 gubbaa irratti rabbiin isaan sababa amantiitiin isin hin waraaninii fi manneen keessan irraa isin hin baasiniif tola ooluu fi haqaa waliin jiraachuu isin hin dhorku. Isaan kamidha sababa amantiitiin isin hin waraaninii fi manneen keessan irraa isin hin baasin. Kana jechuun bakka akkasii ejji jaraa hin argu ta'eedhaa fi beekaa didu ta'ee Allahu alam jarumaaf rabbitu beekaa jechuudha. Bakki jarri arganu bakka ajjeesaa jedhudha. Sababaa qaba jechuudha islaamaa keessatti sababaa amantiitiin isaanis hin waraaninii fi manneen keessan irraa isin hin baasin. Ammallee lakkoofsa 9 irratti maal jedha? Kan rabbiin isin dhorku warra kamidha? Warra sababaa amantiitiin isin waraananii fi manneen keessan irraa isin baasan. Warra sababa amantiitiin isin waraananii fi manneen keessan irraa isin baasan. Kana jechuun immoo amantii miti loojikiitti iyyuu namni nama isa rukutu tokko namni isa qeesaarraa isa baasu ijaallaan hin jiru yoo laalee sodaattuu jedhama jechuudha. Sodaattuu ta'u immoo islaamummaan sodaatti nama ajaju. Islaamummaan lugnummaa itoo hin taane gootummaa, jagnummaa fi gamnummaadha jechuudha. Ammallee haaluma kanaani boqonnaa 31 suuraa Luqmaan lakkoofsa 14 gubbaa irratti illee namaafis haadha abbaaf isaatti tola ooluu dhaamne jedha. Namaaf haadha abbaa isaatti tola ooluu dhaamne. Kana jechuun haadhaaf abbaan namaa yoo kaafira ta'an illee tola ooluu nuuf dhaame malee itti jalladhaan hin jedhu sababa amantiin jaraa kaafira ta'eef haadhaaf abbaa keessan itti jalladhaa kan jedhu islaamummaa keessa hin jiru jechuudha. Lakkoofsa 15 irratti yoo isaan lamaan waan beekumsa isaa hin qabne akkanatti qindeessitu sitti qabsaawan tole isaaniif hin jedhin. Addunyaa keessatti haala gaariin isaan waliin jiraadhu jedhe. Rabbitti qindeessuu qofa irratti tole hin jedhin malee addunyaa keessatti ammootu haala gaariidhaan waliin jiraadhu jedha. Faallaa kana kiristaanummaa keessa ka deemnee arginu ta'a jechuudha. Itti deemna maaliif haadhaaf abbaa kenne yoo ta'e ajjeesi jedha isaaniif hin laafini jedha. Garuu islaamummaa keessatti tole kanatti jennee bakka rabbitti qindeessuu qofa addunyaa keessatti haala gaarii wajjin jiraadudha. Sahih Bukaarii 66:75 irratti ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam al-kabaa'iru jedhan dilii gurguddaa waan badii rabbiin biratti ta'u Imani maal jedhan sadaffaa irratti waqatulun nafsi jedhan lubbuu namaa ajjeesuudha. Lubbuu namaa ajjeesuun islaamummaa keessatti badii gurguddaa kabadiisa halaakaa rabbitti nama buustudha jechuudha. Dilii gurguddaa irraa silaa nama ajjeesuu labsa ta'e nama ajjeesuun diliidha. ما جراني وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق ورّا لبو ربين هجّيسو حرام قولي حق عن هلتي أجّيسا نراجلن كان جيشون لبو ربين هجّيسو حرام قولي حق عن هلتي نمنا جيسو بدي قدا كربين براتي بدي سام نمساتلو جيشون أما اللي مكما كان سنن أبي داود صدوما شانتمي لما رتي إرجمان ربي صلى الله عليه وسلم من ظلم معاهدا جدا نمني معاهدة تكمي جدا معاهدة جتّو ما يصير في من جرّ نما أمانتي إسلام ما تين ألا جرو كوادا نجينا ولي كمان جتّو نمني سان تكمي تكاوي سك
xiqqeessee takkaahu isa kilaafee takkaahu mootu dirqisiisee osoo lubbuun isaan fedhii waan tokko irraa fuudhe ani guyyaa qiyaamaa isaafin falmaa jedhan ergamaan rabbi ani isaafan falmaa silaa islaamummaan ajjechaatti nama ajajji taate maa miidha jedhanii miidhaadhaaf ergamaan rabbi guyyaa qiyaamaa hin falmanuuf jechuudha. Kana jechuun islaamummaan miidhaatti nama ajajju nama zallamutti nama ajajju ajjechaa miti nama zallamuun islaamummaa keessatti waan guddaadha jechuudha. Badii guddaadhaaf nama saaxilaa jechuudha. Ammallee akkuma kana sunana sahiha Bukaarii soddoma 15 irratti ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam fanaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbi ni dhorke maal dhorke jennaan anqatil nisaahi wasabiyaani dubartiidhaaf ijoollee ajjeesu garuu faallaa kana kiristaanummaa keessa gaafa deemne mucaan armootu iyyuu inaftu mucaa armootullee dubartiillee lafarraa xaragaa jedha wama lubbuu qabu iyyuu jedhudha yaani itti deemna waan ta'eef kan itti deemnu taana ammallee haaluma kana suuraa boqonnaa 17 suuraa Israa lakkoofsa 70 irratti dhugumatti nuti ilmaan Adam kabajneerraa ilmi namaa kabajamaadha islaamummaa keessatti ilmaan Adam jennaan muslima kaafira hin jenne jechuudha waan ilmaan Adam ta'e uumame kabajamaadha kabaja qabaa jechuudha ammallee tu rabbiin suuraa gaashiyaa boqonnaa 38 lakkoofsa 22 irratti lasta alayhim bimusaytir isaan irratti dirqisiisaa hin taane ati isaan irratti dirqisiisaa miti maal malee itti muudha malee dirqisiisaa miti jechuudha ergamaan rabbii silaa amantiin islaamaa ajjechaa labsa ta'e islaamummaa fudhaadhaaf hin ajjeessu ta'eeti dirqisiisaa miti hin jedhu rabbiin ammallee akkuma kana suuraa boqonnaa 18 suuraa kaaf lakkoofsa 29 gubbaa irratti dhugaan gooftaa keessan irraa namni fedhe haa amanuu namni fedhe akka faruu jedhe namni fedhe haa amanuu namni fedhe akka faruu khalas dhumate jechuudha dubbiin ammalleetu akkuma kana suuraa baqaraa lakkoofsa boqonnaa 2 lakkoofsa 256 irratti amantii keessa dirqisiisuun hin jiru yoo ijji keessan ni argate jechuudha maaliif yeroo baay'ee uummanni amantii islaamummaatiin ala jiran bakka sila dubbifamu ija keessantu argu ta'ee fi waan ta'e hin barree jechuudha amantii keessa dirqisiisuun hin jiru yoo isinitti mul'ata ta'e hin jiru jedha kan irraa dubbifamaa jiru qur'aana hadiisa seeraa fi heera ittiin bulmaata amantii musliimaati malee waan sammuu keenya keessaa miti jechuudha. Ammalleetu ammallee akkuma kana sahiha Bukaarii 27:46 irratti ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam az-zulmu islaamummaa keessatti eeyyamama ta'e nama ajjeesuun akka jarri jedhan kan eeyyamama ta'e ergamaan rabbii nama miidhuun guyyaa qiyaamaa dukkana isinitti taati nama miidhinaan jedhanu maaliif ajjechaan miidhaadha waan ta'eef ammallee akkuma kana sahiha Bukaarii 24:48 irratti illee ittaqii da'watal mazlumi kadhaa nama miidhamee sodaadhu jedhan ergamaan rabbii kadhaa nama miidhuun islaamummaa keessatti zulmiidha hin ta'u jechuudha kadhaa nama miidhameetii fi rabbiin gidduu girdoon hin jiru namni miidhame yoo kadhate irraa qeeblama waan ta'eef jechuudha ammallee suuraa 22 suuratul hajj boqonnaa 39 irratti asirraa eegalala amma hijji ummata amantaa islaamummaatiin ala jiru kana in argu hijji jara warra lolaman sababa miidhamuu isaaniitiif hayyamni godhameef warra lolaman sababa isaan miidhamaniidhaaf laa asumattuu muslima jechuun isa lolaman illee hanga eeyyamamuufitti illolanu jechuudha eeyyama rabbii jaraa eeggatu rabbiin sababa maaliitiif eeyyame sababa jarri lolamaniif maaliif lolaman jennaan immoo boqonnaa 40 lakkoofsa 40 irratti isaa warra manneen isaanii irraa haqaan ala waan rabbiin keenya Allahadha jedhan qofaaf iyyuu lolaman manii qe'ee isaaniirraa baafaman warra kana rabbiin ofirraa lolaa jedhe kan ammootu eenyuyyuu amantii miti loojikii ilma namaattu nama mana isaarraa isa baase isa lolu sababaa rabbiin keenya Allahadha jedhan qofaaf namni ofirratti dhiisu hin jiru yoo dhiise sodaattuu jedhama isin himeen ka'e islaamummaan immoo sodaatti miti kan nama ajaju jechuudha ammallee suuraa baqaraa boqonnaa 2 lakkoofsa 190 irratti illee karaa rabbii keessatti warra isinii lolaniin la yaa jamaa wanni hubatuu qabda wanni ijji keessan illee arguu qabu sammuun keessan fudhatuu qabu warra isinii lolan jedha islaamummaa keessatti warra isinii lolanii lola daangaa sin darbina lola sana keessattuu maalidha daangaan darbinaa jedha garuu kiristaanummaa keessa daangaan darbinaa jedhu tokko hin jiru kan itti dhufnu ta'a maaliif lafarraa xaragi waan hafuura baafatu wama lubbuu qabu lafarratti hin hambisinii jedha kan itti deemne ilaallu ta'a waan ta'eef daangaa hin darbinaa rabbii warra daangaa darban hin jaallatu jedha islaamummaa keessatti warra nuun lolanii lolla malee naguma kana lafaa kaanee amantii islaamummaa hin qabuudhaaf ittiin lolamu jechuudha islaamummaa keessatti ammalleetu immoo suuraa 9 suuratu Tawbaa lakkoofsa 12 irratti yoo erga waadaa seenanii booda waadaa isaanii diiganii amantii keessan xureessan isin waadaan isaaniif hin jiru isaaniif akka dhorgamanuuf hooggantoota kufriitiin lolaa yoo maal ta'anidha erga waadaa seenanii booda waadaa diiganii amantii keessan xureessan nuti kan loluun nu eeyyamame warra waadaa diigee amantii keenya xureessuudha malee amantii islaamaan fudhanneeti jedhanii sababaan malatti loluu miti jechuudha ammallee akkuma kana
lakkoofsa 13 irratti illee sila ummata waadaa isaanii diiganii ergamaa rabbii biyya irraa baasuuf barbaadan isaan dursanii kan isin miidhuu jalqaban odoo ta'anii jiranuu maaliif isaaniin hin lolle jedha. Isaan yoo dursanii isin miidhan lolaan jedha. Yoo isaan waadaa diiganii dursanii miidhan nama miidhummoo ofirratti ilaalamu jechuudha. Kana jechuun yoo ofirratti ilaalame sodaattu ofirratti ilaala. Islaamummaan ammootu sodaattu miti, sodaatti illee nama hin ajaju jechuudha. Warra waadaa diiganiin jedha malee Rabbiini lafuma kahati amantaa islaamumaan qabanu lolaa kan jedhu jiru. Ammallee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sunan Abi Daawud 26 14 irratti maal jedhani lolumti sunu daangaa qaba. Islaamummaa keessatti lolli daangaa qaba. Garuu kiristaanummaa keessatti kan itti deemnee waliin ilaallu taana jechuudha. Maal ilaalla jennaan wanni tokko wanni lafarratti hambifamu jiru. Waan afuura baafatu nambisin jedha Waaqayyo. Garuu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhani gaafa loluuf kaatanuyyuu jedhan walaa taqtuluu shaykan faaniya jaarsa dulloomaa dadhabaa hin ajjeesinaa jedhan. Jaarsa dulloomaa dadhabaa hin ajjeesinaa, ammallee sabiyyii hin ajjeesinaa, ijoollee xixiqqoo jechuudha. Garuu kiristaanummaa keessatti faallaa kana jaarsa maanguddoo hin hambisin, mucaar mootullee hin hambisinii jedha. Ammallee tu maal jedhanii wala amraatan dubartiillee hin ajjeesinaa jedhan. Dubartii hin ajjeesinaa. Garuu kiristaanummaa keessa wanni akkasitti adda baasu tokkollee hin jiru. Dubartiin ajjeesinaa jedha, jaarsan ajjeesinaa, ijoolleen ajjeesinaadha. Islaamummaan maaliif daangaa qaba? Warra nu lolan qofaan lollaa jechuudha. Warruma nu lolan loluu sana keessattuu daangaa hin dabarfannu. Ammalleetu maal jedhanii qabeenya namaa irratti hin xiyyeeffatinaa jedhan ergamaan Rabbii. Qabeenya namaa irratti hin xiyyeeffatinaa. Garuu kiristaanummaa keessa qabeenyicha iyyuu yoo fudhattee dadhabe gubii jedha. Gubii akka namuun fayyadamne gubii jedha Waaqayyo malee wanni dhiisi jedhu wayin jiru. Islaamummaan seeraa fi heera qabdi jechuudha. Kan lolamu daangaa qabaa jechuudha. Garuu kiristaanummaa keessatti kan itti deemnee ilaallu taana waan ta'eef gubii jedha. Waan fayyuu qabeenya islaamummaan immoo qabeenya qusadhuu jedha malee gubiin jiru jechuudha. Herraa goraa qabeenya nama guddaa ijoollee tuquun hin ta'u jechuudha islaamummaa keessatti. Macaafatti illee ka deemnu taana jechuudha. Macaafatti illee ka deemnu taana inshaallah. Irraa eegalee keetiin daqiiqaan kiyyaa gadhumatu hanga daqiiqaa buuf jechuudha. Ammalleetu macaafa keessatti yoo danne yaa jamaa waa tokko wanna kun jiru dhugaa Rabbii dubbatuu fi billaa jechuu fi ajjeesaa jechuuni qubeen lama kan jabeeffamu kun yoo jabeessanii afaan nama gogsaa jechuudha. Seera lakkoofsaa 31:17 irratti amma ijoollee keessaa dhiira kan ta'e ajjeesaa dubartoota warra dhiiraa wajjin ciisanii beekan hundumaas ajjeesaa jedha. Waaqayyoon dubartii uumee ka'ee maali yaani wajjin ciisuu cubbuu godhee dhiiraaf dubartii maaliif uume? Isatu uumeemi maa cubbuu godhee dubartii dhiiraa wajjin ciifte ajjeesaa jedha. Ammallee immoo dubartoota dhiiraa wajjin ciisanii hin beekne hundumaa garuu ofii keessanii hambifadhaadha. Dubartii dhiiraa wajjin ciisanii hin beekne akkamitti beekee ofii hambifataa? Dhaabiidhumatti ilaalamoo jarra beekee hambifataa? Inni kun isiniif gaaffiidha. Isinuma warratti amanuuf jechuudha. Akkatti Waaqayyo keessan akkas jedhee isinumatu beeka malee nuti irraan beeknu maaliif seerattiin bulmaata amantii keenya miti waan ta'eedhaaf. Ammallee abboota firdii 21:11 irratti egaa wanti isin gootan dhiirota hundumaa dubartoota dhiirri bira ga'e hundumaas raawwattanii balleessuudha jedhela. Dalagaadhumti keessan maali jennaan dhiira hundaa fi dubartoota dhiirri bira ga'e maaliif dhiiraaf dubartootaaf dhiira maaliif uume Waaqayyo erga wal bira gahu cubbuu godhee dalaguma keessan kana godha ajjeesaa erga jedhe akkamitti immoo teessanii wal horaa jirtu gaafa guyyaa tokko dhiiraa wajjin ciiftan leeshin ajjeefamne ree ajjeesaa jedhami ajjeefamuu qabdu malee gaafa sana guyyaa tokko dhiiraa wajjin ciifnaan akkamitti teessanii ilmoo argattanii wal horaa jirtu isin Waaqayyo keessan ajjeesaa jedha dhiiraa wajjin ciifnaan dubartiin hin ajjeefamti jechuudha kiristaanummaa keessatti akkasinitti aftaan hin barre Waaqayyo keessanidha kan kana jedhaa jiru maaliif immoo cubbuu godhee isinuma gaafannaa jechuudha seenaa biraa 23:14 irratti kana irratti yoo hiyaan lubichi akka isaa mana qulqullummaa keessatti ishee hin ajjeefneef hangafoota dhibbaa warra loltoota ajaja waamee iddoo ulfinaa kana keessaa ala ishee baasaatii warra ishee irra dhufan hundumaa ajjeesaa jedhe maaliif kiristaanummaa keessatti mee ilaala yoo ajjeefamanillee jechuudha kiristaanummaa keessatti bakka nagaatti ajjeefamuun hin jiru bakka qulqullummaa qabu achi baasaa jedha achi baasaati bakka hin taane keessatti ajjeesaa waan inni ajjechaadhuma maa bakka fedhattu yoo ajjeese maal rakkoo qabare silaa ajjeefamaa jirti maaliif bakka filataafi jechuudha ammallee Luqaas 22:34 irratti Yesuus maal jedha horii qalqalloo kophee sutuu hin fudhatin yeroo ani isin ergee waa isinitti hir'ateere jedhaniin isaan immoo deebisanii nutti hin hir'anne jennaan maal jedhe Yesuus horii qalqalloo kan qabu haa fudhatu namni waa hin qabne uffata isaa baasee billaa bitatu jedha daqiiqaan keenya mina fokkaatatti deebi'aayee